أنا النبي كلاتا ورمو أنا شمر بيا عربا خشنت بيتي ريتلا إيه نقول شمر ما بيا عربا خشنت بيتي ريتلا أكما نما توكو أوجيروف ماتي كو جيروف ماتي كو يماتي سبا سوفيني بيا قرابي بيا ما كنا فيس بوا باينه كجرون دمان أرجي دتامي بيلا يدي وتنزلين زتبا ورما زتبولا ورما وندي مسادن ديني وقا سقالو زتاتي ماتي كو يماتي سباسي وفي كل of جيري نمغا هاتي dhugaa dubbachuufi akka kiyyatti shamara biyya arabaa keessaa soorettiin akka kootii jirti moon jedha ofii kootii garuu waan ani yaadu suni waan ani hojjedhe sun hundumtuu karaatti na jalaa hafe. Seenaa hedduu na gaddisiise kanamee quba qabaadhaa roorroo hamtuudha. Qabeenyi koo battala tokkotti daaraa ta'uun abdii koo dukkaneessee shamarree biyya arabaa kan qe'een maatii isheetii gubatedha. Qabeenya gubate keessaa tokko mana shamarree Mastuu Mitikuu ijaarsistedha. Kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti manneen jiraattotaaf qabeenyi loltoota mootummaa dabalatee qaamolee hidhatanii socho'aniin gubataa jira. Rakkoon akkasii godinaalee Horroo Guduruu Wallaggaa fi Wallagga Bahaatti ni heddummata. Biyya Dubaay kan jirtu shamarreen Mastuu Mitikuu qe'ee maatii isheef ijaartee fi qabeenyi isheen biyyattii ergatte battala tokkotti jalaa gubamuun akka abdii ishee dukkaneesse himti. Galma naa ga'uu didee maatii koo abbaa qabeenyaa haadha koo haadha qabeenyaa ishee godhee ofii kollee haadha qabeenyaa ta'ee har'amoo borgara biyya kootti galiin haadha koo biratti haadha galfadhaa humna koo ganamaa isheen gola walumaatti fixadhee harmee koo bira taa'ee humna koo deeffadhaa hirribuma gaarii guyyaa lama walitti seera faca'ee anaa qaxaroo qabachaa jiru qabeenyi koo waggaa 9 qabeenyi maatiin koo qabani hundumtuu abidda daararra jalaa ta'ee. Godina Horroo Guduruu aanaa Jimmaa Gannatii keessatti kan dhalatte shamarree Mastuu Mitikuu akkuma lammiilee Itoophiyaa 100,000 lakkaa'aman kanneen imala sukkanneessaa keessa darbuun biyyoota Arabaa seenanii ishees carraan kun mudateera. Imala godaannisaa kaayyoo ganamaa maatii harka qalleeyyii keessatti waan dhalatteef akka hiriyoota ishee carraa argattee yeroo ishee daree barnootaatti dabarsuu hin dandeenye wayita hiriyoonni ishee dareetti carraa barnootaa dhamdhaaman isheen ammoo umurii ijoollummaan haala jiru maatii ishee dhiphatti umurii waggaa 13tti gara biyya Arabaatti imaluuf kan murteessiteefis kanumaafi. Oromoo qabdi daarana jalaatee kana booda Oromoo koo abdii kutadhee abdii hin qabu. Abdiin qabuyyii waggaa 9tti xaaree waan hundumaa danda'ee hojjetadhee kana booda abdiin ani qabu yoo jiraate abdii du'aa ammani du'aa hawwutti hin jira maaliif qabeenya koo waggaa 9 kana booda deebisuu hin danda'u qabeenya maatii koo deebisuu hin danda'u. Haati koo liqinoo ishee manatti karaarra nama qabdee kootu manni arrabbiidha naaf diida bultaa mana bulu jettee mana ishee namni bulu isheen har'a garuu muka jala bulaa jirti obbolaan koo muka jala bulaa jiru kana booda qabeenya maatii koo qabeenya koo deebisuu hin danda'u Oromoo koo. Maatii homaa harkaa hin qabne irraa dhalattee dallaalaaf maallaqa ittiin deemtuuf kaffalurraa qormaatii ishee eegaluu himte. Dallaalaaf waanan kaffala argachuuf baay'ee dhiphadhee ta'us itti cicheen waggaa 9 dura Dubaay seene jechuun rakkoon jalqabarraa ishee duukaa jiraachuu himte. Wayitaa achi geessu ammoo warri isheen bira deemte Araboonni daa'ima jechuun waajjiratti akka ishee deebisanii fi tattaaffii yeroo dheeraa fudhateen booda hojii eegaluu ishee dubbatti Mastuun. Jiruu ishee keessatti qormaatii hedduun ishee mudatus kaayyoo jiru maatii isheef jijjiiruuf deemtee cichuun rakkoo dagattee hojii ishee xiyyeeffatte.
Waan inni yoomiyyuu hin daganne keessaa gara jalqabaa wayitan Dubaayii seenee akkaan na dhukkubee ture. Araboonni an biraa hojjedhu mana yaala na geessuu didanii shaayii qofa dhugii ni fayyita jedhanii natti qoosanii jechuun mudannoo hin daganne kana dubbatti. Mastuun rakkoo qofaa osoo hin taane bu'aa ba'iin jireenyaa barnootaa guddaa akka isheef kennes dubbatti. Osoo namoonni dandeessee hojii hin hojjettu naan jedhanii akkan hojjechuu danda'u agarsiiseera. Kutannoo fi ofitti amanamummaan akkan barbaachisu hubadheera. Ofii kiyyas guddadhee qabeenya horadhee maatii kiyyas rakkoo keessaa baasee wayitan argu baay'een gammadaa. Namoonni umurii kiyya ilaalanii hojii hin dandeessu naan jechaa turan illee deebi'anii na hawwan. Kun muuxannoo baay'ee na gammachiisudha jechuun barnoota mana barumsaa caalaa jiruu isheerraa hedduu akka barattee himte. Shamarreen Mastuu Mitikuu kaayyoo ishee ganamaa fi galma ishee galgalaa wal dhimsiisuuf yeroo haala abdachiisaa keessa jirtutti taateen abdii kutachiisee ishee mudachuu dubbatti. Kaayyoon kiyya ganamaa jiruu maatii kiyya jijjiiruuf qabadhee waggaa 9 dura ka'ee wayitanaaf milkaa'utti jirutti hunduu na jalaa fashalaa'ee qabeenyi an horadhe hidhattoota mootummaan battalatti daaraa na jalaa ta'e jechuun gadda guddaa keessa seentee akka jirtu dubbatti. Maaltu ishee mudate? Maatiin ishee qonnaan bultoota harka qalleeyyii hojii qonnaa fi loon horsiisuun waan argataniin jiruu isaanii gaggeeffatanidha. Tattaaffii shamarreen Mastuun garuu jiruu fi jireenya maatii ishee jijjiirameera. Mastuun biyya Arabaatti kan hojjetaa turte qofaa ishee miti. Obboleettiin ishee quxisuun waggaa 5 isheen waliin turteetti. Qophaa ishee hojjettee jiruu maatii ishee jijjiiruun wayita itti ulfaatu obboleettii isheef haala mijeessitee fi ofitti waamtee waliin hojjechuun humna waliif ta'an. Amma waan argatan gara maatiitti erguu eegalanii wayita humna horataniinis maatiif mana balbalaa furii ijaarsisan. Mana ijaaruu qofaa osoo hin taane meeshaalee daldalaa fi mana keessaa hedduu Dubaay irraa fe'anii mana ijaaran keessatti kuufataa turan. Yoon humna godhadhee deebi'ee biyya kiyya keessatti hojjedheen jijjiirama jedhee meeshaa daldalaa fi kaan ergataa ture. Humna kiyya waggaa 9 biyyumattiin ergadhe. Bara baraan biyya ormaatti ergamaa jiraachuu keessaa of baasuuf baay'een carraaqee ture jetti Mastuun. Mastuu fi obboleettiin ishee waan karoorfatan guutachuun osoo gara biyyaa deebi'anii hojjetachuuf qophaa'aa jiranii manni ijaaranii fi qabeenyi isaanii hundi hidhattoota mootummaan duraa gubachuu dhagaan. Akka shamarreen kun jettutti qaamoleen nageenyaa mootummaa yeroo garaagaraatti abbaa ishee obbo Mitikuu shaneedha jechuun ajjeesuuf hordofaa turani. Harmee ishee fi obboloota ishee rakkisaa turuu kan himtu shamarreen kun numaa kanaan dura harmee ishee qabanii birrii 100 kaffaltee akka baasistee dubbatte. Uummanni ammoo hidhattoota mootummaa dabalatee hidhattoota eeraman hundaan dararamaa jiraachuu himata. Humni koo waggaa 9 battala tokkotti daaraa ta'e. Akka lakkoofsa Itoophiyaatti bitootessa 17 2014 hidhattoonni mootummaa shanee barbaanna jechuun qe'ee maatii ishee aanaa Jimmaa gannatii ganda Gaamoo Nagaroo keessatti argamu erga seenanii booda abbaa ishee mana dhabanii qe'ee fi qabeenya hunda barbadeessanii akka deeman himti Mastuun. Mana seenanii erga midhaan nyaatanii booda harmee kootiin shaneen eessa jira jedhanii gaafatan. Abbaan koo eessa akka jirus gaafatan. Bakka hojii akka jiru itti himte. Isaan garuu manatti boba'aa firfirsuun qe'ee gubanii deeman. Mukeenii fi atikiltiin qe'ee keessaa qabeenyaaf mana waliin daaraa ta'e. Maatii isheef manni magaalaatti ijaarteef battala tokkotti daaraa ta'uun yeroo ammaa miseensonni maatii ishee faca'anii akka jiranii himti. Abbaa koo erga guyyaa sanaa eessa akka inni jiru hin beeku. Haati kiyya waan reebamteef hospitaalatti gilookoosiidhaan jirti. Namni ishee yaalchisuus bira hin jiru. Obboloonni kiyya bakka qubatan dhabanii gaaddisa mukaa jala bulaa jiru jechuun haala maatii ishee ibsiti. Akka shamarreen kun jettutti qabeenyi ishee kaan gubatee kaan immoo hidhattootaan fudhatameera.
waanan argadhu hunda qe'ee keenyatti ergachaan ture. As turuuf karoora waanan hin qabneef maatiittiin ergaa ture. Osoo harmeen kiyya boossuu qabeenyaan ishee bira kaadhe kaan gubanii kaan fe'atanii deeman. Amma harka duwwaatti nafe jechuun abdii kutachuu himti. Battala tokkotti abdii koo dukkanaa'ee obboleettiin ishee waliin ta'uun qabeenyi isaan horatan abdii kenneefii akka ture kan himtu shamarreen Mastuu Mitikkuu qabeenyi umurii ijoollummaa keenyaan horanne battala tokkotti wayita daaraa ta'uu abdii keenya dukkaneesseeraa jetti. Nuti akka namoota kaanii qarshii asitti hin qusanne maatii keenya biratti deebinee biyya keenya keessatti hojjechuuf kaayyoo waan qabnuuf biyyummatti ergachaa turre. Battala tokkotti waggaan 9 dura ture zeerootti na deebisanii. Wanti na gaddisiisu ammoo amilee waggaa 9 dura qabu amma dhabuu kooti. Akka shamarreen kun jettutti wayita isheen biyyaa baatu yoo xiqqaate maatiin ishee mana keessa jiraatan baadiyyaadha qabu. Amma garuu homaa hin qaban. Haati koo akkaan dhibamaa jirtu nama of biraa hin qabdu. Obboleettii kiyya xixiqqoon bakka qubatan dhabanii bakkee jiru. Abbaan koo eessa akka jiru hin beeku. Ani harka duwwaatti hafeeraa jireenya akkasiirra du'a hawwaan jira jechuun abdii kutachuu ishee himti. Kan kana gabaase BBC Afaan Oromoodha.